Karanura wancii misoomsuudhaaf bakka kana gaafa dhufu daandiin waan hin turreef ibsaa waan hin turreef gadi bu'anii haala jiru ilaaluudhaaf mijataan turre. Isarraa kaaneetu naannoo kana misoomsuun seenaa naannoo kana dhokate baasuu waan ta'eef uummata naannoo kana Itoophiyaadhaaf gumaacha guddaa godhe. Gootota baay'ee oomishe. Gootummaa Itoophiyaa gaafa kaasnu safaruma kana. Waa'ee gootummaa, waa'ee lolaa, waa'ee biyya tiksuu, waa'ee bilisummaan kaanaan Habtee Abbaa Malaadhaa, Garasuu Dhukiidhaa, Jaagamaa Kelloodhaa, Kabbee Buzinashii, Baalchaa Abbaa Nabsoodhaa, Mulgeetaa Buliidhaa hunduu asii ba'an. Goonni Itoophiyaa uume, Itoophiyaa dhaabe kan uumame asii. Garuu wanta akkasii waan hin turreef jarris dagatamanii maqaan isaanii hin ka'u, bakkichis immoo dagatamaa ture. Amma wancii bara darbe finnee kana jalqabnee dandiin amma dhumatee jira. Wanciif dandiin gumaachi gama misoomaan uummata keenyaaf fidan maali yoo jenne tokkoffaan daandii bal'aatu hojjetame ibsaan ture kanaan dura ibsaan dhufee jira. Teereen kanaan dura ture teereen dhufee jira. Uummanni keenya asii gabaa deemuudhaaf kanaan dura yeroo dheeraa irraa fudhata ture. Amma asii as gorii daandii baasaa jirra. Asii Amboo, asii Walisoo daandiin ba'ee jira. As keessattis akkuma agartu daandii bal'aa uumamee jira. Kun qonni oomishti nama dhufu agarsiisuudhaafis gabaa baasuudhaafis qonnaan bulaan keenya fayyadamaa akka ta'u hin godha.